Akkam nagaa jirtu maatinii fi hordoftoonni Diyaanaamoo Edukeeshinii viidiyoowwan darban keessatti fiiziksii kutaa 10 boqonnaa tokko haala gaarii ta'e wal wajjin ilaallee turre. Har'a immoo kan wal wajjin ilaallu fiiziksii kutaa 10ffaa boqonnaa tokko indication wal wajjin hojjennaa jechuudha. So indication of units and problems jedha. Question number 1 is a vector drawn 15 millimeter long represent a velocity of 30 meter per second. How long should you draw a vector to represent the velocity of 20 meter per second? So what is given for us? 50 millimeter is represent how many velocity? 30 meter per second velocity. So how many millimeter is represent what? Represent 20 meter per second jedha. Kanaafuu akka kanaatti erga baafannee booda maal goona? Criss cross. Yeroo criss cross goonu this implies that what? 15 millimeter times 20 meter per second over 30 meter per second is equals to what? X in millimeter ta'a jechuudha. So what is that? Malta zeroon kun zero kanaan badaa jechuudha. So the velocity it represents how many? X is equals to beekata 50 millimeter times 2 over 3 ta'a jechuudha. This is equals to how many? 10 millimeter ta'a jechuudha. This is what? This is what we find. Yookaan immoo waan hin barbaannu sun kana ta'a jechuudha. Okay. Question number 2. A vector that is 1 centimeter long represent a displacement of 5 kilometers. How many kilometers are represented by a 3 centimeter vector drawn to the same scale jedha jechuudha. Kunis maalidha? Skeeliin nuuf kennameera jechuudha. So skeeliin waan nuuf kennameeru maal goona? 1 centimeter is what? Represent how many kilometer? 5 kilometer. So 3 centimeter is how many it represent in kilometer jechuudha. So criss cross goona kanasi. This implies that 5 kilometer times what? 3 centimeter divided by what? 1 centimeter. Centimeter is cancelled by this. Just make an ufta jechuudha. 15 kilometer ta'a jechuudha. It is very simple. This is the correct answer jechuudha. Akka kanaatti hojjettu jechuudha. Inni kan biraan maalidha? Describe how you would add two vector graphically jedha jechuudha. So vectorii akkamitti add goona jenneerra we can vector what? Solutionii gam goonu we can add vector what? Algebraically, analytically or what? Analytically or what? Graphically. Graphically yookaan immoo analytically ta'uu danda'a jechuudha. So asitti gaaffiin gaafatamne maal jechuudha? Graphically kan jedhudha jechuudha. So graphically taanaan immoo we can add vector graphically around 3 vector qabnaa jechuudha. Yookaan immoo 2 vector taanamaadha graphically add kan hin goonu tokko triangle method jira jechuudha. Triangle method jira. Triangle method, polygon method jira. Maaltu jira kan biraa? Kan biraan immoo parallelogram method jira jechuudha. Parallelogram method jira jechuudha. Isaan kun maalidha? The way of adding vectorii dha jechuudha. Garuu 2 vector jedha asitti kan isin adda baasu qabdan 2 vector jedha. 2 vectorii yoo ta'e method kamiinidha kan inni add goonu jechuudha. Ishee kana dha jechuudha. Polygon method jechuun more than 2 vectorii dha. Kanaafuu triangle method jechuun maal jechuudha? We can add vector graphically yeroo goonu maal goonu jechuudha. The vector is what? The vector is connected what? Connected here to tail dha jechuudha. Connected here to tail. The resultant vector of the two vector is the resultant vector of the resultant vector is what? The resultant vector tail is what? Tail is connected to the tail of the first vector.
the tail of the first vector. The tail of the first vector. And the head of resultant vector is what? The head of the resultant vector is connected to vector is connected to the first head to tail connected to na. Vector sana naman anaabo resultant vector kaya mo tail isa tail is the first vector TV head isa head of the second vector kona adate. Akka kanatti vector lama kali maal gochuudhaan jechuudha haati gochuu dandeenya jechuudha. Okay, question number 4. Which one of the following action is permissible when you are graphically adding one vector to another? A. Move the vector. B. Rotate the vector. C. Change the vector length. Change vector's length. Anaafuu permissibly kan ta'u yookaan immoo graphical adding fi kan ta'u isa kamidha jechuudha. Moving the vector yookaan immoo choice A is the correct answer jechuudha. Kanaafuu deebiin sirriin kamidha jechuudha. A dha jechuudha. Question number 5. In your words, write the clear definition of resultant of two or more vector. Maal jechuudha? In your words, write the clear definition of resultant vector. Kanaafuu resultant vector jechuun maal jechuudha? Akka barbaadanitti definition define gochuu dandeessu jechuudha. So resultant vector is what? Resultant vector is the sum of ani amma akkasittiin ibsaa jechuudha. The sum of two or more vector is we call what? Resultant vector. Resultant vector jechuun maal jechuudha jechuudha? Walitti ida'ama vectorii lamaa fi isaa olii jechuudha. Example amma fakkeenyaaf example. Resultant vector means amma fakkeenyaaf if there is vector like this one, this vector A and also this is a vector B, just what? This is a resultant vector. C is equals to A plus B. Kun amma vectoroota lamadha jechuudha. Or vectorii lamaa fi isaa ol jechuudha. Vector A akkas ta'e, vector B akkasitti vector C akkas ta'e vector D yoo jiraate, this is the resultant vector or we call this is what? R. So in this case R is equals to what? A plus B plus C plus G dha. Kanaaf amma inni kun maal jenna jechuudha? Resultant vectorii dha jechuudha. So maal jechuudha? Resultant vector jechuun maal jechuudha jechuudha? Ida'ama vectoroota lamaa fi isaa olii iddoo tokkotti maal jennee waamna? Resultant vector jedha. Asitti amma kan vector C kun maal isheen kuni? Resultant vectorii dha jechuudha. Isheen kun maal taati? Resultant vectorii dha. Just this is also what? Resultant vectorii dha jechuudha. Okay, question number 6. Explain the method you would use to abstract vector graphically jedha. Yookaan immoo metodii akkamiitiin vectorii graphically akkamitti akka add goonuu jechuudha. Graphically akkamitti akka add goonuu ilaallaa jechuudha. So solution yoo jenne explain the method you would use to abstract vector graphically kan jedhu jechuudha. Kanaafuu maal goona? Graphically fakkeenyaaf amma vector A akkas yoo taate fakkeenyaaf this is vector A yoo ta'e, let's say vector B immoo fakkeenyaaf jechuudha. Vector B immoo akkana yoo taate this is vector B yoo ta'e maal jechuudha? Minus vector B immoo akkas taate jechuudha. This is minus vector B dha jechuudha. Therefore using graphical method, using graphical method, if we subtract vector B from A, maal goona jechuudha? We add what? To vector minus B yookaan immoo vector B wajjin opposite ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf amma vector A keenya akkamitti amma fakkeenyaaf vector A keenya akkas yoo taate kun immoo amma fakkeenyaaf vector A keenya akkas yoo ta'e this is what?
minus vector b dha jechuudha. Kanaafuu maal ta'e jechuudha amma vectoriin kun akkas gaafa ta'u let's say this is vector A maal ta'e jechuudha resultant vectoriin kanaa maal ta'e jechuudha A plus what minus of b ta'ee jechuudha. Kanaafuu this resultant vector is equals to what A minus b ta'ee jechuudha. Kanaafuu graphically gaafa goonu vectorii keessan fakkaata using graphical method subtract vector if we subtract vector b from A maal goona jechuudha we add vector we add vector A by minus b dha jechuudha. Yookaan immoo minus b dhaani vector A keenya kanaafuu maal goona by what we add vector A by what adding opposite vector b which is what minus b. Kanaafuu maal goona jechuudha we add to vector A by adding opposite vector b which is minus b goona jechuudha. Kanaafuu vectoroota kana akkamitti fudhanneera jechuudha vector A keenya akkas jira vector b keenya gadi turte minus ishee immoo ol taate jechuudha. Kanaafuu A kanaaf minus b kana gaafa godhu A minus b goona jechuudha. Yoo ishee kana qaxxiitaa akkasitti olirraa fudhanne garuu maal ta'a A plus b ta'a jechuudha. Kanaafuu maal jechuudha amma vector A minus b ta'ee lafa ta'a jechuudha. Kanaafuu giraafii keenya keessatti maal goona jechuudha jalqaba giraafota keenya sana erga vectorii keenya sana erga picture isa lafa kaawwanne booda A akkas yoo ta'e B immoo akkas yoo ta'e minus B akkas ta'a. Kanaafuu A minus B keenya akka kanaatti barreessinaa jechuudha. Kanaafuu maal ta'eera jechuudha amma fakkeenyaaf resultant vectorii keenya kun amma isheen kun minus B dha isheen kun immoo A dha. Kanaafuu resultant vectorii keenya A plus minus of B ta'e jechuudha. Kanaafuu A minus B ta'a akka kanaatti graphical methodidhaan vectorii keenya maal gochuu jechuudha barreessuu dandeenya jechuudha. Eshi question number 7. You walk 30 meters south and 13 meters east. Find the magnitude and direction of two vectors of both graphically and what? Algebraically. So, what the solution of this solution? South is 30 garamitra gara south. Let's say this is 30 meters south and sorry. Kun amma akkam ta'a jechuudha 30 meter south yoo inni akkas gadi jechuudha 30 meter south 30 meter achi booda immoo 30 meter what east. Isaan kun asitti maal uumeera 90 degree. Therefore algebraically akkam ta'a jechuudha kun amma resultant vectoriin keenya graphically akkas ta'a jechuudha. This is a resultant displacement. Resultant displacement dha. So resultant displacement is equals to under radical of what 30 meter square. That's what 30 meter square. This is by using what Pythagoras theorem fayyadamne jechuudha. So under radical of 900 meter square plus 900 meter square dha jechuudha. So this is equals to under radical of 1800 meter square ta'a jechuudha. Kan amma gaafa resultant isaa jalaa baastanii 30 meter ta'a jechuudha. This implies that what theta is equals to tan inverse of what 1. This is equals to how many 45 degree ta'a jechuudha. Kanaafuu angilii keenya direction isaa meeqa 45 dha. Resultant vectoriin keenya immoo 42.4 meter ta'a jechuudha. Okay, the answer is what? Page number 8. Kifar walks 14.7 kilometers at angle of 35 east of south. Find the east and the north component of his walk. Amma maal jechuudha kana free body diagram isa kaasnaa. Free body diagram isa arga kaafne booda maal goona componentii keenya x and y componentii isaa barbaadannaa jechuudha. Kanaafuu maaltu jira east of south jedha waan ta'eef east of south keenya garamii amma fakkii imagine goone imagine akkasitti kun amma vertically y index yoo ta'e just akka kanaatti erga goone booda isheen kun amma fakkii north yoo taate south yoo taate east yoo taate just kan ammoo west jennee yoo fudhanne garamitti jira jechuudha north of east keenya akkas ta'a jechuudha. This one. This is 40.7 kilometri ta'a jechuudha. So maal jechuudha
Angilii keenya kun 35 ta'a jechuudha. Kanaafuu maal ta'a? This is quadrant. Quadrant meeqaffaa keessatti argama kun amma? Quadrant 4 dha jechuudha. Quadrant 4 keessatti immoo amma kun quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, quadrant 4 yoo jenne jechuudha akka mathematiksitti. Quadrant 4 keessatti saayiniin positive, saayiniin negatiiva, koosiin positiiva dha jechuudha. Kanaafiyyuu maal ta'a? Inni hin barbaanne asitti argannu kun maal ta'a jechuudha? Horizontal component isaa fakkeenyaaf amma asitti maaltu jira? Gara gadiitti akkas maaltu jira? Y jira jechuudha yookaan immoo north component isaa jira jechuudha. Kanaafuu componentii kanaa maal jenna jechuudha fakkeenyaaf amma distance dha waan ta'eef S north isaa jechuu dandeenya jechuudha. Ishee kana immoo north east jechuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu maal ta'a? S north gaafa goonu 14.7 kilometer times what? Sine of 40, 30, 35 garuu asitti quadrant 4 dha waan ta'eef maal ta'a jechuudha? Valuun saayinii keenyaa kun negatiiva ta'a jechuudha. Mathematiksiitiin yoo fayyadamtanis immoo angiliin sanaa meeqa akka ta'u jechuudha? 35 sanarraa 360 irraa 35 hir'istanii sign of that yoo jettan value negatiivii argattu jechuudha. So kana gaafa baay'istan meeqa isinii ta'a? Meeqa isinii ta'a? Minus dha jechuudha. Maal minus ta'a? Quadrant 4 keessatti saayiniin negatiiva waan ta'eef minus 8.43 kiiloomeetirii ta'a. Kun maal jechuudha? Komponentii isaa karaa noorzi irra jirudha jechuudha. Maal inni kan biraani yookaan immoo y jedha kana y komponentii isaa jechuudha. SY isaa maal ta'e jechuudha? Minus 8.43 kiiloomeetirii ta'e jechuudha. Komponentiin kun maaf negatiiva ta'e quadrant 4 waan ta'eef jechuudha. X komponentiin ishee immoo maal ta'a jechuudha? 14.7 kiiloomeetiri times what? Cos of 35 ta'a jechuudha. Kunuma positiiva quadrant 4 keessatti. Kana gaafa baay'istan naannoo 12 kiiloomeetirii argattu jechuudha. This is what? Horizontal component isaa jechuudha. Kun maali? Fourth quadrant keessatti maal jechuudha? Positive ta'a jechuudha. The answer is what? Number 9. If two vectors have equal magnitude, can their sum be 0? Explain. Kun baay'ee salphaadha jechuudha. Baadhaa deebiinsaa? Yes. Yes. It may be what? It is maybe 0. Not always. Yoom ta'uu danda'a jechuudha? If they have what? If vector A magnitude is equal to the magnitude of what? Magnitude of vector D and vector B. Vector A and vector B are in opposite direction. Vector B are in opposite what? Opposite direction. Opposite direction yoo ta'e the sum of what? The sum of vector A and B is what? 0 ta'a. Jechuudha. Kanaafuu yoom ta'a jechuudha? Example magnitude of vector A is equals to magnitude of vector B ta'e garuu A is equals to opposite of B yoo ta'e maal ta'a jechuudha? The resultant, the sum of the resultant of A plus B is equals to what? A plus minus A ta'a jechuudha. Yookaan immoo or what? B minus B ta'a jechuudha. This is equals to how many? 0. So maal ta'a jechuudha? Two vectors have equal magnitude can be their sum is 0? Yes. This means what? If the two vectors are in opposite direction yoo ta'anii jechuudha. Another is question number 10. Based on the three vectors in the figure, which one of the following is true? Look here from this. Vector A is this one. Vector B is this one. So, maal ta'a jechuudha? Vector A plus vector B plus vector C is 0. Vector A plus vector B plus vector C is 0 dha. Miti. A is equals to C plus B jedha. Hin ta'u. C is equals to
C is equals to asitti amma maal ta'eera vector A kun maal ta'a vector A kun A jechuun maal amma asitti resultantiin keenya amma asitti jira C dha C is equals to maal ta'a jechuudha A plus B ta'a C is equals to A plus amma fakkaaf C is equals to A plus B hin ta'u kun hin ta'u maadha amma asitti kun vectoriin kun amma heertuu teerii qonneetti kan ta'e jira vector C akkasitti C dhufteetti kam wajjin qonnaatti goote kun hin ta'u koyaashee kanaafuu vector C kuni maal taate teeltuu A wajjiniin this is A yoo ta'e deebi'ee immoo maal ta'e jira vector B keenya maal ta'e jira teelii the first vector C dhaatti qonneetti ta'e A diinsaa immoo the second vector B tti ta'e kanaafuu B maal ta'e jechuudha asitti resultant vectorii ta'e jechuudha kanaafuu vectoriin kun maal agarsiisa jechuudha vector B is our resultant why because the tail of the vector B is connected to the first vector C and the head of the vector B is connected to the head of the second or the vector A. So what? B is equals to A plus C or C plus A dha jechuudha. Kanaafuu the correct answer is which one? C is the correct answer dha jechuudha. Maaliif fakkii kanarraa B maal nuu ta'a jechuudha. This B is what? Resultant vectorii bakka nuu bu'aa jechuudha. Akka fiigarii sanatti graphical vector addition irratti. Question number 11. For the two vectors A and B with the magnitude of 6.8 centimeter and 5.5 centimeter in the figure, determine the magnitude and the direction of A and B jechuun magnitude isaa gaa barbaannama A irratti maal ta'a resultant A plus B jechuun giveniin keenya maal ture giveniin keenya A vector A maal qabna 6.8 vector B maal qabna vector B maal qabna 5.5 centimeter ta'a jechuudha. So vector A keenya kun maal ta'a jechuudha A keenya meeqa 6.8 centimeter plus 5.5 centimeter ta'a jechuudha. Kana walitti hidhaatanii keessu meeqa ta'a 12.3 centimeter ta'a jechuudha. Yeroo kana maal jechuudha lamaan isaanii in the same direction gaafa ta'anii jechuudha yookaan immoo to right gaafa ta'anii jechuudha the same direction. Okay vector R is equals to A minus B jechuun immoo B irratti maal ta'a A keenya meeqa 6.8 centimeter minus 5.5 hir'isaa meeqan meeqa ta'a 1.3 centimeter ta'a jechuudha. Garamitti jechuudha 1.3 centimeter jechuun amma asirraa A keenyadha waan ta'eef garamitti ta'a jechuudha resultantiin keenya to right ta'a jechuudha sitti to right ta'a jechuudha to right eeshi B C immoo maal ta'a C resultant is equals to B minus A ta'a jechuudha. Amma kun akkas yeroo ta'u to right inni irraa jiru 1.63 to what to right ta'a jechuudha yookaan immoo asirraan yookaan immoo gara positive x axis jechuudha. R minus B jechuun immoo maal ta'a B irraa irrataa jiru 5.5 centimeter minus 6.8 centimeter ta'a jechuudha. Inni kun maal jechuudha minus 1.3 centimeter inni to right ture kun maal ta'e jechuudha amma to left ta'e jechuudha. Fakkaafi garamitti deebi'ee jechuudha gara negative x axis nu jalaa deebi'ee jechuudha. Inni kun gara positive x axis nu deebi'ee jechuudha. Kanaafuu akka kanaatti maal gochuu dandeessu jechuudha you can put the answer correct answer akka kanaatti lafa kaa'uu dandeessu jechuudha. Okay question number 12 maal jedha three vectors A, B and C have a magnitude and direction 21 units north, 16 units east and 26 units south respectively. Graphically determine the resultant of these three vectors jedha jechuudha. Kanaafuu maal qabna first of all what when we going into solution just you should have to give out the given. The given is what vector A how many 21 north, vector B 16 east. What about vector C 26 south? So when we going to see the solution look here fakkaafi north kan jennu A gara north ittidha C gara south ittidha jechuudha. Kanaafuu jarri kun opposite irra jiru jechuudha. Kanaafuu resultant vectoriin A resultant vector A to C gaafa jennu A minus C ta'a jechuudha. Yookaan immoo maadha
Giraafikaalii gaafa kaafnu fakkeenyaaf vector A kuni norziitti akkas lokeera. Giraafikaalii north vector A. This is 21 yoo jenne oriijinaaliin as jirti. Just one. Gara eastitti meeqa jira? 16 east. Gara gadiitti immoo meeqadha? Siin immoo what it is 26 dha jechuudha. Kanaafuu amma kun vector C. Look, vector A fi vector C kuni opposite dha jechuudha. Kanaafuu jarra kana gaafa walitti deebinu maal ta'a amma? Jalqaba jarra kana resultant kana lamaanii hojjennaa jechuudha. Kana hojjechuu waan hin dandeenye. Kanaaf maal ta'a? Resultant A to C maal ta'a? Vector kana maal gochuu dandeenya jechuudha? Gara C minus A yoo jenne direction keenya garamitti ta'a jechuudha. Resultant argannu kuni gara south'itti ta'a jechuudha. A minus C yoo jenne immoo gara A'tti ta'a jechuudha. Yeroo baay'ee immoo kan hin fudhachuu qabnu yeroo vectorii tokko subtract goonu greater magnitude isa qabu biraa hir'ifnaa jechuudha. Kanaafuu maal ta'a? 26 south minus gaafa ta'u vector A keenya kuni opposite direction isaa ta'a waan ta'e norziin sun garamitti jijjiiramaa? Gara south'itti jijjiiramaa jechuudha. So 21 south goonaa jechuudha. Simply kanaaf maal ta'a? 5 south ta'a yookaan immoo otuu immoo A minus C jennee immoo minus 5 north ta'a jechuudha. Kana erga argannee booda maal goona jechuudha? Redraw goona jechuudha. Redraw gaafa goonu kuni implies that maal nuuf ta'e jechuudha? Gara eastitti maal ta'a? 16 east. Then what? Vectoriin keenya kun maal ta'eera jechuudha? Gara eastitti ta'eera. Kaza south'itti immoo meeqa jechuudha? 5 dha jechuudha. Kanaafuu maal ta'e? Perpendicular ta'e jechuudha. Kanaafuu maal ta'e kun jechuudha? Resultantiin keenya jechuudha maal ta'e jechuudha? This is the resultant of vector A vector B vector C dha jechuudha. Kun immoo maal ta'e? Pythagoras theoremitti galee jechuudha. Kanaafuu the resultant of these three vector A vector B vector C maal ta'a? And radical of what? 5 the whole square plus what? What is the vector B? 16 the whole square. This is equals to yeroo calculator jara baastan meeqa saniif ta'a? 16.6 760 isinii ta'a jechuudha. Kun approximately 17 unit ta'a jechuudha. This is 17 unit south east dha jechuudha. South east dha jechuudha. South of east. Quadrant south of east ta'e jechuudha. Amma immoo direction isaa gaafa barbaannu maal ta'a jechuudha? South of east dha waan ta'eef direction keenya north keessatti argamaa jechuudha. So maal jechuudha? 5 inni jennu kun maal jechuudha? Quadrant south dha waan ta'eef maal ta'a jechuudha? Tan theta is equals to what? South gaafa jennu minus y dha jechuudha. Minus 5 over what? East jechuun immoo positive x direction waan ta'eef 16 jennaa jechuudha. This is what? Theta implies that theta is what? Tan inverse of what? Minus 5. Why we say minus 5? The direction of our vector is into negative y axis yookaan immoo south dha waan ta'eef jechuudha. Over what? 16 which is east means that the positive x direction jechuudha jechuudha. Yookaan immoo angiliin keenya kun quadrant 4 keessatti argamaa jechuudha. This is yeroo kana hojjettanii meeqa isiniif dhufa jechuudha. Angiliin keenya 17 yookaan immoo 17 south of east dha jechuudha direction isaa. Direction isaa 17 south of east dha jechuudha. Yookaan quadrant sadaffaa keessatti arfaffaa keessatti argamaa jechuudha. Question number 13. Question number 13 is said that if Vx is equals to 9.8 meter per second and Vy is equals to 6.4 meter per second, determine the magnitude and the direction of V. So first of all, what? We are going to draw the diagram, free body diagram. So when we draw the free body diagram, free body diagram is Vy in Kenya. Asitti Vy in keenya jechuudha. Negative dha jechuudha. Asirraa barreeffama kanarraa positive jedha garuu negative dha jechuudha. Kanaafuu Vx in keenya 9.8 meter per second yeroo ta'u Vy in keenya immoo asitti minus 6.4 meter per second dha jechuudha. Kanaafuu quadrant inni jiru maal jechuudha? Quadrant 4 keessatti argamaa jechuudha. Kanaafuu graafii keenya gaafa akkanatti kaachifnu look like this one. Kun meeqadha? 6.4 as kana originally yookaan 0 yoo fudhanne 4 meter per second gara negative y axis ittidha.
kun immoo positive x-axis yoo ta'e 9.8 meter per second dha. Just what yeroo draw goonu this is the resultant velocity keenya ta'a jechuudha. Kun immoo right angle uuma vx vy waan ta'eef. So magnitude of velocity is equals to under radical of what? Vx square plus vy square ta'a jechuudha. This is under radical of 9.8 meter per second the all square ta'a. Plus minus 6.4 meter per second the all square ta'a jechuudha. Kanaafuu kana square root jalaa ni baastanii 11.7 meter per second ta'a jechuudha. This is the magnitude of the velocity. Kana amma imagine gaafa gootan maal jechuudha? Quadrantii 4 keessatti argama jechuudha. 1 2 3 4 dha jechuudha. Kanaaf 4 jechuu keessatti immoo maal akka ta'u waa'een sin theta cos theta ni beektu jechuudha. Tan theta kun mathematics irratti sirriitti define ta'eera jechuudha. Direction isaa beekuuf immoo tan theta is equals to what? Vy over what? Vx dha jechuudha. Vy in keenya negative y axis waan ta'eef minus 6.4 meter per second divided by 9.8 meter per second ta'a. This implies that what? Theta is equals to tan inverse of what? Minus 6.4 meter per second over what? 9.8 meter per second ta'a. Thetaan keenya kun maal ta'a? 360 irrisuu angilii sanaadha jechuudha. Kanaafuu angiliin keenya meeqa ta'a jechuudha? Yeroo calculate goon minus 33.1 degree ta'a jechuudha. Kun minus jechuun keenya maal jechuudha jechuudha? 360 irraa irrifattee ta'a jechuudha. Kanaafuu angiliin keenya kana ta'a jechuudha. Kun gaaffilee indi peejinii unit 2 irratti nuuf kennaman hunda qabataa jechuudha. Viidiyoo kana keessatti sirriitti waa'ee unit indi equationii sirriitti understand gootaniitu jedheen abdadhaa jechuudha. Kanaafiyyuu viidiyoo keenya kana yeroo kamiyyuu kan isin dagachuu hin qabne subscribe, share gochuu, comment gochuu hin dagatina. Viidiyoo biraa haala ajaa'ibaa haala gaariitiin amma wal agarrutti yeroo qayyabannaa gaarii isiniif haa ta'u.